Sochiin warraaqsa dinagdee galame fiixaan akka ba'uuf wal dhaggeeffachuun murteessaa ta'u pirezidaantii mootummaa Riippaabilika Federaalawaa Itiyoophiyaa duraanii Dr. Nagaasoo Gidaadaa himan. Namoonni sirna eebbaa kanarratti argaman milkaa'ina hojii kanaaf kan tumsan ta'uu himanii jiru. Yeroon toleeraa guutuu gabaasa kanaa akka ta'anitti qindeesseera. Bara 2006 indoomentii tumsaa jalatti kurfaa'uun hojii kan eegale waldaan geejjiba gadaam hojii isaa bifa haaraan eegaluuf konkolaattota ammayyaa'oo 50 hojiitti bobbaasuuf qixxeesseera. Sirna kanarrattis pirezidaantiin mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa riippaabilika Itiyoophiyaa duraanii Dr. Nagaasoo Gidaadaa argamaniiru. Oromoon baratee dinagdee keessatti hirmaate akka fayyadamuuf qabsaa'onni Oromoo kanneen akka jeneraal Taaddasaa Birruu waldaa Maccaaftuu lamaa jalatti gurmaa'uun wareegama qaalii kan falaniiru kan jedhan Dr. Nagaasoon kaayyoon isaanii ganama karaa qabachuun isaa miira abdii namatti uuma jedhanii. Horiin xiqqoo ishee qabnu kun yoo hojiirra oolte waan adda addaa yennaa hojjette hojiis kennuun jira. Dinagdee keessatti hirmaachuudhaaf barbaachisaa yeroon asitti argamu waan jedhames dhaggeeffadheera. Waan hojjetamaa jirus dhaggeeffadheera. Baay'een gammadde. Kana duwwaatu hin ta'in. Bakka irra mageenye kana. Kaanee iddoo gara biraa akka geenyuun barbaadan hawwiin koo. Sochii warraaqsa dinagdee Oromoo adeemaa jirus ija gaariitiin ilaala jedhaniiru. Kaayyoo ganama qabame milkeessuuf garuu cimanii hojjechuu fi wal dhagahuutu nufura jedhan Dr. Nagaasoon. Dinagdeedhaan cimaa ta'uun gaariidha. Dinagdeen kunis yoo cime yeroo kan inni cimuu danda'u yoo nagaan jiraatedha. Yoo nagaan jiraateti. Yaada qabnu, humna qabnu, horii qabnu karaa barbaachisaadha. Hojiirra oolchinee jiraata. Kanaaf immoo siyaasis barbaachisaadha. Sagantaa polotiikaatiin, siyaasaatiin adda adda ta'uu dandeenya. Wal dandeenyee, wal kabajnee, walii wajjin waa'ee biyya keenyaa guddisuudhaaf walii wajjin hojjechuun irra jira. Hirmaattonni sirna eebba konkolaataa gadaa irratti hirmaatanis raaqsa dinagdee Oromoo fayyadamummaa dinagdee qofaaf osoo hin taane tokkummaa uummata Oromoo bu'uura cimaa irratti ijaaruudhaaf gahee olaanaa qaba jedhaniiru. Tokkummaa keenya cimsinee akka itti deemnu waan qabnu hundaan ani akka dhuunfaatti waan qabu hundaan akka jala hiriiru qophii ta'uu koo fi gammachuu guddaan akkanatti dhagaamenis. Nus amma isa irratti xaaraa jirra. Uummata keenya akka walitti dhufu akka humna argan akka carraa keenya eegnu. Akka aadaan keenya guddatu akka afaan keenya guddatu bal'atu isa kana akka hojjennu uummata kakaasaa jirra. Sirna kanarrattis kaampaaniileen indoomentii tumsaaf hojjettoonni isaa lammiilee Oromoo Sumaalee Itiyoophiyaa irraa buqqa'aniif birrii miiliyoona 7 ol deeggaraniiru. Seensonni diyaaspooraa waldaa misooma Oromiyaas sirna kanarratti birrii miiliyoona 2,500 gumaachaniiru. Bara 2006 tumsaa indoomentii jalatti kan gurmaa'e dhaabbanni geejjibaa odaa. Kaaptaala birrii miiliyoona 1 kan inni hundaa'e yeroo ammaa birrii miiliyoona 131 horateera. Gabaasa OBN'iif qophaa'eef yeroon toleera Finfinnee addabaabaayii masqalaa irraa.